Boqonnaa sadii naannoo uumamaa haala qilleensa duumessa rooba bubbee aduu ho'aa haalli qilleensa yeroo jijjiirama taa'iiwwan uumamaa halkanii fi guyyaa bonaa ganna birraa fi arfaasaa go'iinsaa fi lolaa sanbata waaqayyoo taa'iiwwan uumamaa marsaan uumaman guyyaa fi halkan yeroo biftuun baate hanga lixuutti jiru guyyaa jedhama yeroo biftuun lixee hanga baatutti jiru halkan jedhama. Waqtiilee yeroo roobaa fi biqiltuun dhaabbatu birraa yeroo roobni caamuu fi abaaboon daraaru bonaa yeroo midhaan dhahamuu fi oomishni walitti qoodamu arfaasaa yeroo roobni darbee roobuu fi margi biqilu. Fakkiiwwan armaan gadii ilaali tokko tokkoon fakkii kana waqtii isaa kam agarsiisa? Qamadii haamamuu, qamadii daraaree araramuu qonnaa. Taa'iiwwan uumamaa darbee mul'atan sanbata waaqayyoo lolaa gogiinsaa fi bubbee. Sanbata waaqayyoo sanbanni waaqayyoo yeroo akkamii uumama? Sanbanni waaqayyoo yommuu ifni aduu rooba keessa darbu uumama. Naannoo keessatti lolaan yeroo akkamii uumama? Lolaan yommuu roobni baay'atu uumama. Gogiinsi yeroo akkamii uumama? Gogiinsi yommuu roobni dhabamu uumama. Taa'iiwwan uumamaa argaman armaan gadii amala isaatiin gabatee isaatiin barreessi. Bubbee, lola, ganna, birraa, bonaa, guyyaa, halkan, gogiinsa darbee uumamu. Bubbee marsaan uumamu ganna. Lubbu qabeeyyii naannoo keenya biqiltuu fi bineeldota. Bineeldota naannoo keenyaa gaattiraa, laaftoo, birbirsa, odaa, boqqolloo, buna, mishingaa, muuzii, maangoo, timaatima, shankoraa, moosee, raafuu. Mooraa mana barnootaa kee daawwachuu biqiloota argaman maqaa himi. Bineeldota naannoo keenyaa gaaffii hubannoo bineeldota naannoo keetti argaman himi. Sa'a, farda, hoolaa, saree, adurree, lukkuu, simbirroo, harree diidoo, gadamsa, jeedalsa, waraabessa, qurxummii, naacha, kanniisa. Amaloota lubbu qabeenyaa amaloota biqiltootaa. Biqiltoonni ni guddatu. Sanyii baaqelaa, qaruuraa pilaastikii biyyeen guutamee fi bishaaniin jiidhee keessa kaa'uun biqilchi. Lammaffaa biqilaa kana iddoo ifni aduu jiru kaa'i. Sadaffaa haala guddina biqiltuu kana guyyaan daawwadhu. Afuraffaa jijjiirama biqiltuu kana irraa hubatte ibsi. Biqiloota wal horuu. Biqilootni ni mureeffatu. Biqiltuu gocha sadii keessatti biqilchitee foddaa mana ifa aduu seensistee irra kaa'i. Amaloota biqiltuu kana irratti guyyaan mul'atan daawwadhu. Biqiloota kana irratti waan argite dareetti himi. Amaloota bineeldotaa armaan gadii walitti himi. Bineeldonni ni guddatu. Bineeldonni wal horu. Bineensonni ni sooratu. Bineensonni ni miliqatu. Bineeldonni ni harganu.
Bineeldonni qaama isaanii keessaa xumura ni dhaabsisu. Bineeldonni bakka bakkatti ni socho'u. Amaloota bineeldota wal fakkeessan himi. Ramaddii bineeldota naannoo keenyaa. Bineensota beeyladoonni bineeldota namatti maqadatanii jiraatanidha. Lukkuu, harree, hoolaa, re'ee, gaangee, farda, saree, sangaa. Naannoo jireenya keetii bineeldota namatti madaqanii jiraatan maal fa'a? Gareewwan beeyladoota nyaataaf oolan lukkuu, hoolaa, sangaa. Beeyladoota naannoo keessatti nyaataaf oolan walitti himi. Beeyladoota geejjibaaf oolan farda, harree, gaangee, gaala. Beeyladoonni naannoo keessatti geejjibaaf oolan walitti himi. Lammaffaa bineensonni bineeldota namatti osoo hin maqadatanii waraabessa, jaldeessa, gadamsa, leenca, jeedala, karoora, qamalee, bofa, rumicha, naacha, fattee. Bineensota naannoo keessatti eessa jiraatu? Ramaddii bineeldota uumamaa isaaniitiin. Bineeldonni gareewwan adda addaatti ramadamu. Wal hormaata isaaniitiin bineeldota killee buusuun wal horu. Lukkuu, simbirroo, bofa, naacha. Bineeldota immoo dhaluun wal horu. Saree, simbirra halkanii, nama, harree, sa'a, hantuuta, re'ee. Sochii isaaniitiin bineeldota balali'anii sooliliyaa, rumicha, culullee. Bineeldota naannoo keetii balali'uu danda'an himi. Bineeldota lafee irra lol'aan. Jawwee, bofa. Bineeldota naannoo keetii lafarra lol'an himi. Bineeldota lukaan deeman. Guchii, arba, kuruphee. Bineeldota naannoo keetii lukaan deeman himi. Baay'inni luka isaanii. Bineeldota lukkuu 4 qaban. Sardiida, re'ee, sa'a, farda. Bineeldota naannoo keetii lukkuu 4 qaban himi. Bineeldota lukkuu 2 qaban. Gogorrii, daakiyyee, guchii. Bineeldota naannoo keetii lukkuu 2 qabdi. Bineeldota luka 6 qaban. Tisiisa, kanniisa, hawwaansi. Bineeldota naannoo keetii luka qaban himi. Bineeldota lukkuu maleeyyii. Cilaalluu, bofa, qurxummii. Sararoota isaaniitiin bineeldonni tokko tokkoon biqiloota sooran. Bineeldonni tokko tokkoon foon sooratan. Bineeldonni armaan gadii maal sooratu?
jeedala, hoolaa biqiltoota sooratan, saatawwaa, harree diidoo, farda, loon, hoolaa, re'ee, illeettii, bosonuu. Gaaffii hubannoo bineeldota biqiloota sooratan kan biroo himi. Bineeldota foon sooratan sardiida, leenca, ruumicha, waraabessa, qeerransa fi bineensota nama jaldeessa, hantuuta. Bineeldota foon sooratan biroo himi. Bineeldota foonii fi biqiloota sooratan nama jaldeessa, hantuuta. Bakka jireenya isaaniitti bineeldota lafa irra jiraatan sardiida, arba, harree. Bineeldotni lafa irra jiraatan kan biroo himi. Bineeldota bishaan keessa jiraatan roobbii, qurxummii. Bineeldota lafa irratti bishaan keessa jiraatan raacha, fattee. Uwwisa qaama isaatiin bineeldota qaamni isaanii gogaa jabaatanii uffifamanii naacha, qurxummii, qocaa. Bineeldota gogaan isaanii rifeensa qabu qamalee, re'ee, farda. Bineeldota gogaa isaanii rifeensa qabu kan biroo himi. Bineeldota koochoo qaban oromgee, culullee, lukkuu. Bineeldota gabatee keessatti fakkeeffama sooratan isaanii barreessi. Bineeldota sooratan harree, biqiloota. Saree.